Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Akkaataa Ramadaana ittiin qeeballu. Duraan dursee Rabbiin asiin si gahuu keetiif alhamdulillah ja'iitii isa faarsii isa galata galfadhu. Sababni isaatiis mee namni bira dabre wajjiin soomante jaalallee kee kan sitti dhiyoo haa ta'u, obboleessa keetiis haa ta'u, haadha akkasumas abbaa keetiis haa ta'u, ollaa kee akkasumas fira keetiis haa ta'u. Mee eessa jiran? Namni ati beeytu biyyee qabrii kan seenan meeqaa fi meeqa yaa obboleessa kiyya qaalii akkasuma obboleettii tiyya qaalii. Ati garuu dandeettii isaatiin guyyaa kana si dhaqqabsiise. Eega Rabbii keetiif galata galchitee booda akkanii fi Ramadaanni akkasuma hojiin gaggaariin ati isii keessa hojjettu sirraa qeebalamuuf qalbii tee qulqulleessi. Tokkoffaa, nama si hamatee akkasuma si miidhee jiruuf dhiifama godhi. Akkasuma atiis nama arrabsitee fi miidhaa irratti geessiste hunda dhiifama gaafadhu. Sababni isaa miidhaa fi arraba akkasumas yoo nama hamatte hanga abbaan hamattee miidhaa irra geessite san dhiifama siif godhutti Rabbiinis siif irra hin dabaru waan ta'eef. Kanaaf hunda nama miitee cufa dhiifama gaafadhu. Akkasumas gocha fokkotaa fi dalagaa ta'e tan Rabbiin osoo hin jaalatin daleedeef gama isaa deebi'i araarama kadhadhu. Akkasuma du'aayii tana jechuu baay'isi. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu annaa. Ikhwaanii fillah, warra baranaa kan bara hedduu nu haa godhu. Namniin wal barnootaanis tahee wal barnootaan malees isa miidhee akkasuma isa arrabsee isa hamadhe hundaahuu dhiifamaan ja'a. Anis yoonii fi namni na arrabsee na hamate akkasuma na miidhe jiraate qalbii tiyya qulqulleessee onnee tiyyarraa dhiifama godheetiin jira. Irra deebi'ee Rabbiin warra baranaa kan bara hedduu nu haa godhu. Gorsa kana like akkasuma share godhuun obboleeyyan keessan biraan gaha. Gorsa hikmaa qabuu fi hadiisa garagaraa argachuuf chaanaala Zankii Tube subscribe godhuun nu gargaara.